No, 1.86 m, 1.86 m ni. Wallah. Wallahi. Kiiloon kiyya 105. Kiiloo 105, kiiloo ala si caala. Meeqaati lubu? 100 kiiloo, 100 kiiloo, 100 kiiloo. Midhaan nu duraan haamnee gagalchinu san ta'e ta'a lubu kiiloo. Dalaggate mucaa. Kiiloo immoo an kiiloo ana si caala 200 laa, 200 illee hin genne, kan si jala dhiyaadhe malee. Mee rabbi jedhe haadha faate ati moo? Kiiloo, yaa kiiloo ana si caala. An foon osoo hin taane lafee ulfaadha. Eh? Foon osoo hin taane lafee ulfaadha. Yaa. Meeqa garuu ati? Meeqa? 100, 190. Ati moo? Mm. Yaa Rabbi nagaa buusi. Innaa fedhiin keenya akkasii an dubartii shifuddi jetteen fedha lubbuu. Qorrituun barbaadu an. Shifiddi jettee jechuun akkam? Taminni akkattu mana inni keessatti anuma qofaaf. Beektu Ayyee. Ayyee, mee ati waan barbaaddu na himi. Akkam fakkeenyaaf? Jechuun waan dubartii irraa feetu, dubartii akkamii akka feetu. Tokkoffaa, ani dabbaa maal maali kana ilaalu, fuula ilaala. Yoo inni nafsi onneen tiyya feetu beeyte. Qallattee furdattee guddaa kiyyaa miti sun. Just ግን taanaaf ajajamtu እሺ የኔ አባት የኔ ንጉስ naan jettu በቃ I love that. Hin du'aaf sanii tana. Malee molqoqqaatii ta'e akkanuma akka taa'utu manuma keessa. Ta akka amma Fatiyaa Mujaahidi tana fa'a. Fatiyaa Mujaahid. Fatiyaan beektu ati? Fatiyaan beeka. Baga wallaaltee deemi, odoo wal fuutanii leessi jemmir daa'imaa fi sii kopha kopha sossobda. Deem, baga wallaaltee deemi. Fatiyaa Mujaahid. Deemati, baga wallaaltee si jemmir odoo beektee bicha jiridha deemishi. Dubartii akkas fedha. Tamaatii kiyya kabaju. Tamaatii sillee isaa isii kabaju. Allaq. Maatiin qayyi masmariidha. Masmara diimaa. Yaa, maatiin hundaafuu qayyi masmarii jedhe. Laasi. Haadhaaf abbaan isii hamaa fedhan haa ta'an, dhaqqii haa ta'an, qamaatoo waa fedhan haa ta'an, asirra jiran. Laasi biddeetaadha. Tokko tokko hin jira amma jaartii fuudhee ka haadhaaf abbaa isii qeequ beeku. Ani argitee an nama guddaa yoo badan qeequ bar miidiyama kanarrattu nama xiqqoo naa oli hin arrabsu, hin saalfadha. Amma tokko tokko abbootii amantaa kanneen galabbata, oh my God, inni በጣም ነው የምፈራው, hin sodaadhaan dhugaa rabbi haadha baate. Kana warraaf maatiif respectii qabaachuudha, sanii ala wanni biraa ምን አለ? ምንም የለም። Kabraa maal gaafin kee? Okay, amma ani fati wal fuune haa jennu. Miidiyaa na dhoggitaa? መብትሽ ነው እኔ እናት ፏፍሽ jettee hin beeksiftaa bar akka baalageen taanaati nama intala wanniif taatu bultiif akka nama biraatti illee waan hin jenne hin beeksiftaati. Dhugaa rabbi መብትሽ ነው። Rakkoon qabu jechuudha miidiyaa fayyadamuun. Ee, መብትሽ ነው። Hayyee. Amma fakkeenyaaf ati biyya biraa jirta, an biyya biraa jira. Biyyan jiraadhu kana dhuftee naa waliin jiraatta moo ana achi fulte? Dhiiratu fidata malee dubartii dhiirri akkamitti dubartii bira dhaqa lubbu? Akka naannoo keenyatti akkasi. Dhiiratu fidataa? Yaa, dhiiratu as fidata, of bira fidata malee dhiirri achi hin dhaqu mana. Dura dhuftee kaatee kaa, dura dhuftee kaatee kaa. Ee, dura dhufee silaalee achi kanaan deebi'a. Dhufee silaalee jechuun maal inni? Dhufee si bira turee laalee mija haala achillee haala asillee ilaalee sanii ala si fidadha. Tokko tokko hin jira bara dhala mana jaartiin ijaaratetti kan galu hin jira bara tokko tokko. Haala jireenyaatiin galchee bar sun jireenya. No. No. Inni malee hin galu dhugaa rabbi. Ati wanti qabeenya qabdu jaalladhu bara lubbu. Duba wannoo dhagaa bara malaalika injiraa miti jireenya biyya achi inni jiru sun fokkataa taanaan dhufee mana itti tun qabattee galchu. Borullee feestaaluma kennitee irraa ariitee baafti galu. Anamma tokko anamma wanni an dhiirarraa barbaadu yoo jiraate tokkoffaa akkuma isin jedhe qabeenya dantaa kiyyaa miti. Qabeenyi dantaa kiyyaa miti. Inni ammoo hiyyummaa isaa caala wanni ani isarraa jibbu dhiira tokko tokko hin jiru kan harka kanarra yoo ciise borullee deebi'ee harkuma kanarra ciisu. Yaa kan galabbatame. Kan galabbatame jiru bakka nama jireenyi ofiirra lixxitti jedheetiin jireenya ofiirra ciisu. Feetu qabeenya qabaattaa, feetu qabeenya qabaachuu dhabdaa tattaafachuu. Fakkeenyaaf hadha yoo namni si gargaare, yoo an hadha birrii 5,000 sii kennee jedhe, birrii 5,000 hadha sii kenne sanaan maal godha jettee focus gochuu qabdaa. Malee borullee harkuma namaa eegu, iftaan illee harkuma namaa eegu, iftaan achi aantullee harkuma namaa eegu, no way. Sigalee maaliif jennaan bakka hadha birrii 5,000 isiin naa kennite 5,000 kanaanii killee lukkuu biteetiin lafa kaa'uun qaba yookaan lukkuu biteetiin lafa kaa'uu qaba jettee yaaduu qabda. Sigalee tattaaffachuu jechuun. Hiyyummaa isaa san caala wanni inni jibbu dhiirarraa dhiira ofirra ciiftu abadan abadan. Osoo ilmoo shanillee na dhalchee jiraadhe ilmoo ofirraa fuudheetumaan yaa biraa deema yaa balbala gabbaasa. Wallahi ani hin barbaadu. Yaa rakkoodha. Maaliif jennaan kaansarii sammuu si ta'a. Kaansarii dhiirri ofirra raftu kaansarii sammuu si taati si galee. Hin barbaadu. An dubartii yoo akka an mataan kiyya amma abbaa manaa kiyya taa'ee eeggachuun fedhu. An dubartiidha miti. Taa'ee yeroo hundaa jechuun hin fedhu. Biyaansi waan soogiddaaf shunkurtii timaatimii mana keessatti dalaguun qaba. Haa suuqii wayii banadhee suuqii san keessa ooluu ta'uu, gabaa wayii bakka wayii ooluu haa ta'u, waan wayii dalaguu haa ta'u. Si galee waan kabajaa kiyyallee hin buufne, kabajaa isaallee hin buufne, kabajaa maatii isaallee hin buufne. Bakka tattaaffachuu. Si galaa miti tattaaf jechuu. Malee abbaa manaa qaba jedhanii fidaniitiin dallarraan of darbanii waf jedhanii ta'an san I don't like. Hin barbaadu waan akkasii. Yaa namni kennan lama beekta haadha faate 100% keessa dhiirri 60% suusanyaa no beekta. 60%. Caalaan amma dhiira qumaara taphatu yoo waan qumaara taphatu taate anaan ana sun. Ati dhiira akkam hin feene haadha faatee, dhiira akkamitti yeroo hin barbaanne abadan. An tokkoffaa dhiira qumaara taphatu hin barbaadu. Qumaara akkamii hin taphatan eeshaa? Qumaara jechuun mallaqa qabsiisee qumaara taphachuu. Oo. Inni yoo hadha 200,000 Itoophiyaa nyaate boru 500,000 Itoophiyaa nyaatamuu. Kun jechuun bar mana keenya kana hunda, jireenya keenya kana hunda ganaa gurguraa jechuudha beek. Okay, tokko. Hadha yoo lukkuu gurguree qumaara hin taphate boru dhufee sangaa gurguraa, iftaan dhufeetiin Sima qabsiisa. Meeshaa mana keessaa gurguraa, gaafa kaan ammoo mana iyyuu gurguree anuu ala bayaa jechuudha. Dhiira qumaara taphattu hin barbaadu. Lammaffaa taree deebi'ee dhiira gabaabduun fedhe. Abbaan manaa kiyya kan yeroo uffatee jedhe na biraa maqaan jiraa miti kan xiqqoo isii akkanatti ilaalu argite malee Giddeeta. hin barbaadu. Xiqqoo isii anaa ol. Asirra ol na caalu qaba. Ammallee dhiira qacaacaan fedhu. Qacaacaa jechuun bar nyaattullee irraa mul'atu, nyaachiftullee irraa mul'atu, uffattullee irraa mul'atu. Maqaa si nyaatu. Jaluma kanaa kurkur kurkur jedha sii galee hin fedhu. Qacaacaallee hin fedhu. Wanni an jibbu san. Caqamaa. Kabiraa ammoo qama'u guyyaa hunda ija babaasuu miti kan qama'uu jechuun haa qama'u rakkoon qabu, mana keessatti nan afaa fi biran taa'anii qamaasisaa faani godhaanii rakkoon qabu. Garuu ammoo guyyama hunda as keessa guuratee yaadaan bichaa mana nu ijaaree, makiinaa nu bitee, sararanya mana keessan naa qaxaree gizee miira san keessa bahe ammoo afaan lukkuu duute fakkeessee rafee, no, hin barbaadu akkasii. Hin fedhu. Bakka guyyaa hunda haa haa haam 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 jedhaa buloo osoo hin taane, torbaan keessatti harka takka, torbaan keessatti harka lama, no problem. Ani mirqaana miidiyaa kanarraa mirqaana gara laafoo malee kana kolfisiisu jiru. Gara laafoon bar guyyama takka, fakkeenyaaf gaafuma xiqqoo waa itti tolanii waa argatee jedhe, kaarotii kanaaf kana guuratee jedhe. Jimaata tare sheekticha wayii bira ture hin beektaa, sheekota bira ture, jummaa ture beekte, achuma osoo salaanni akka isaa malee yoo akkana jennu namni sila namichi ummaan kun eessa jira, sheekoon ila kolfanii baddaan akkana. Eegaa akkasi bar. Amma sun rakkoo hin qabu. Mirqaanni akkas akkasii sun ka torbaanitti harka takka, torbaanitti harka lama, sun rakkoo hin qabu aadi. Amma illee dhiira zaamaa baay'atu hin fedhan. Dhiira hiriyyaa baay'atu. Akkam zaamaa? Jechuun hiriyyaa baay'achuun ni jira miti. Beeki, tokko hiriyyaan tokko tokko kan wajjin dalagattee wajjin business kan kee wajjin ittiin guddatutu jira. Tokko tokko ammoo kan si balleessitu jira. Kan jireenya kan keetu siif hin taane jira. Hiriyyaan yeroo ammaa sanuu keessattuu iyyuu. Hin jiru hiriyyaan keeriidha yoo nama takka yookaan lama taate malee. Kan achirraa hafe immoo dhiirarraa wanni barbaadu guddaa yoo jiraatu hin jette, dhiira bakka ofitti amantu, self confidence. Yeah, exactly. Yoo harbaadha jedhe, waan harbaa jedhe san godhu. Bakka. Bakka koraa qana jedhee, bakka kabajaa ofiin tunnetti, bakka kabajaa kiyyan tunnetti, bakka kabajaa maatii isaan tunnetti, waan jedhe irratti nama du'uu fi waan jedhe nama godhu. Nama dhiira gizee timaatimiif guddee wel baga nagayaan galte gizee jettu naan jedhanii, akkana naan jedhanii, duraa naan himanii, ana duraa isiin akkasi jedhanii, duraa osoo beeku sitti galee, duraa osoo beeku si fuudhee, akkas naan jedhanii, ata abbeeraa kiyya akkas naan jettee, abbeeraan kiyya tokko akkas jedhee, edeeleen kiyya tokko akkas jedhee, duraa naan himanii, duraa akkas naan jedhanii, duraa naan jedhanii mataa tortorsiti. በነገራችን ላይ beekta, haadha faate waa takka asitti moo osoo Kaayiroo jiraadhe akka an si fuudhu beekta, garuu wallahi billahi. Kana zama ግልጽ ነው የምነግርሽ። ግልጽ siin jedha bar, ግልጽ Oromiffa jiru, afaan Oromooti. Kala sama fagoo jirta, wal fuudhuun kennaa hafe jechuudha, bilaasha ciccite. Dabbaganeera jeessi gara osoo Kaayiroo jiraadhe yoo tana ilma takka nama sira argadheera sattira cimiyeen mun oolani duroom. Ani hiriyaa qabu bara, hiriyaa dhiiraa kanneen baay'isu. Ani hiriyyaan kiyya fira kiyya mucaa isuma kiyyaa tokko hin jira, obboleessi kiyya hin jira, never, only hojii siraa. Bilaasha xamma kana hunda tarsa'ee kiiloo kana hunda kaati bar waa wal fuudhaa waan jechuun wanna jedhaa jirru see haasa'ee bara nama kalaas fagoo jirra addaan hafna jechuu. Yaa look, an kiiloo an namni ajajuu fi miti, an girsi an sitti himaa jira, wanna qalbiin tiyya feetu sitti himaa jira. Silaa yoo tana buchullaa buchullaa akka keetii kana ijoollee lama argadheeran ቡምቦነ ልጅ ባል አባዬ ቹ ቺቻ በዛ ላይ አራዳ እኮ ነኝ፣ ገባሽ? አልቅም፣ አላጭስ፣ አልጠጣ ቤታ። Si amansiisu fi Dhugaa isin jedhama, hizbi keenya, dhugaa rabbi jedhama, an tokkicho hin sobu. Mucayyoo bultiif taatu, habiibi, halalee argine fuudhurra intala akkana jirtu taragaaggaate ta yaadan wanni hunda beektu. Maal rakkoo qaba? Yookaan as fidee yookaan atachi na fidee wal fuune, ምን ችግር አለ? ችግር የለውም ማሬ፣ አያሳስብም። Jiruu keenya አጣጣምነ sani ala ጣፋጭ አድርገን እናኖረዋል። Mi'eessine. Waan gaariidha. Ammallee wanni an jibbu maali beektee? Dhiira tokko tokkotu jira kan dura jireenya isaa quba hin qabne, gaafa waa akkana keessummaa arge, nama arge, lafaa ka'u argitee na arga. Yaa, hin jire. Akkasii sunillee naaf hin ta'u. Okay, waan akkasii gaafadha amma fakkeenyaaf waan amma osoo tokkichoon eenyu akka ta'e ibsu hin jenne, mee maal jettee ibsa? Haga argitetti guyyaa takka lamallee taatu in TikTok kanarratti. Ati waggaa meeqa bakkee waggaa sun akkuma si dhibde na dhibde. Allaalam. Tokkichoo anamma walumaa galatti tokkichoo akkasi argutti nama gaariidha. Nama hin dhibne, nama hin qamaane, nama tokko barbe jechuun dirqama waliin ciisuu yookaan waliin nyaachuu yookaan waliin ooluus hin barbaachisu. Akka inni ilaalte eenyu akka inni ta'e ni barta. 100 keessaa 30% illee ta'u. Sirriidha. Bifni akkana ilaaltee argitu. Nama gaarii, nama amala qabeessa, lammaffaa immoo nama kabaju, nama takka fooluudhaaf jedhee namni waan badaa hedduutu irraa bayaa, gastii gubbaa seenee dhimma gandaaf amantii gidduu galee waa hedduu haa haasayaa. Takka waa sii waa gastii gubbaa deddeemtee lallabdullee sin argine. Waa wannoo waa lallaaxxullee sin argine. Bakka dhiiraa areeda hin qabne, dhiira areeda hin qabne hin fedhu hin jenne. Areeda qabdaa miisin? Lubbuu xiqqishuu qaba. Dhiira areeda hin qabne hin fedhu hin jenne jedhanii. Warri mana kiyyaa kun masfartii kiyyan beeka. Kabbaadu kuunu bakka riikardi waliin gaadhi bara. Bara gaafa nama areeda hin qabne itti ani heerumee jedhe fidanii viidiyoo na jala poostatuufi bar. Innaa taata. Wanni gaafa waa dubbadhu asirraa sodaataa dubbadhummaan beektanii guys, waan aradha qoosaafillee haa ta'u, akkanaafillee haa ta'u, waan dubbadhe gaafaan bakka tokko ga'e fidanii na jala kaayan. Inshaallah 2035 illee haa ta'u, waan an amma 25 keessa taa'ee dubbadhe fidanii na jala kaayan. Garuu haadha faatee dhagaye. Dhugaa rabbi ani akka yaada kiyaatti waan fedhellee haa ta'u, yoone qal'allee haa ta'u, shanqaxallee maallee haa ta'u, borshaamillee haa ta'u, yoone yoo itti heerumte, yoo nama muudii qabutti heerume bakka yoo nama sin saalfachiifne, dhugaa rabbi qoomish bikkar ishaalish. Ukkaanuu sanuma jedhaa bara. Karkaruma argite heerumte akka warra ebalu mushkila rakkoodha beete. Amma kun bara godhee qe'ee warra keenyaa mana geessee ba'a. Akka waan ani nama jalatti ajjeesee itti kun achi fagaate as siqi kaa jedhaniin, inni achuma taa'ee tuman achuma itillee akkana as siqaa kaa ka akkas isan hin fedhan, ka gisee haadha tiyya bira dhaqellee bakka akka ilma isiititti taf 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 jedhee yeroo hundaa miti kaa jechuun, yeroo hunda dhaquu osoo hin taane balala dhaqaa. An amma fakkeenyaaf haadha jaarsa kiyyaa wajjinis jiraachuun fedhu. Tikikkil. Dhaqee wajji jiraachuun fedhu. Biyaansi yoo xiqqaate ji'a keessatti harka takka yookaan harka lama dhaqee naga gaafadhee, akka haadha tiyyaatitti waan isaan barbaadan godhee fi biraa deemuu fedha. Jaalalli akkasuma jirti malee gulantaa isaaniitiif galeetii miti. Abbaan manaa kiyyallee an amma yoo ji'a keessatti harka takka warra keenya bira dhaqee isinaaf. ያ soddaan bari yoo mana soddaa warra soddaa kana ta'e bari በጣም ይናቃል፣ ይደብራል እኮ nama dabbara baas. Waan dhufe dhufe dhufeedhaniif hin barbaadu sii galee. Meeqa meeqatu achi gala bar jaartii wayii fudhatee morma soddaati gala. Laa laa laa. Are maal abboo. Hin barbaadu akkasii. Akkasa warruma keenya bira dhiisee bira deema na achi lafa qotu. Achumaa ta'u. Ee wallaahi indee warruma keenya lafa qotu. Kan ganama galgala ammallee dhiira hicciitii nyaattu. Gaafa ani inni wallollee waa liqimsu. Gariin bar mana keessa ana biraa gaffiigee ala taa'ee hiriyoota bira taa'ee, namittiin mataa na nyaatti abboo, namittiin mataa na balbajjite, rabbi maaluma godha namittii kana, rabbi maal miti. Hiniitti ofirraa usbillamaa kun hiriyyaan kenna ebelu hiikee akkanas zana jedhee jiraataan nurgaisii ofirraa hiike jedhanii. Jaartii hamataa deemu argite. Kabbaan no, ay kun hin ta'u. Kun dhiiraa miti bar. Ani mi'a lafaatti sanuu dhiise, amma ijoolleen teenya ta'e naannoo hin kennatuni. Hogguu dubartii wajjin viidiyoo as taasistee screenshot gootee ol baate argitee meeqa meeqa argaa jirra. Dhugaa rabbi keessattuu naannoon keenya dubartii wajjin amma dubartiin takka feetee na wajjin haasofte, eegana feetee na wajjin haasofte, hiriyyama kiyyaa mucama fira kiyyaa kaasna beeyu kana isa wajjin isattuu hin qaaqu, maal jedhee haasa screenshot.